akka caaluun deessaa dhugaa falmee deeffadhu akka daadhii galaanii gaaffii sabaa gaafadhu akka Yoosef gammachuu sirbaan kuukaa baafadhu akka maaramee harkaa dhugaa sabaaf dhaabbadhu hiluu biyyas ergannoo teessoo abbaa gammachiis gooticha caalii shonee kan firrisaa abbaa waggaa gootaaf faachisaa ragaa hunnoon kan meetii sheenqoo baddallee qe'ee hayyuu nagoo nagaa jaallatu jabaa sabaaf dhaabbatu jabaa qomoof dhaabbatu akka gaatiin xanoo aadaa badde deeffadhu moo akka abbaa jifaar malaan diinan jifadhu akka jaatanii alii sabaaf furmaata laadhu akka ijoollee warqitu cimtu qeerroo hammadhu akka jireenya ayyaana geerarsaan kuuqaa ibsu moo akka alii birraa dhaloota barsiifadhu moo akka qeerroo Oromoo diinatti yeecaraanu akka dhaloota qubee guftee diina waraanu